Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Labsii yookaanis dhaamsa gabaabaadhaan sii qaba. Irreechaa fi islaamummaa waan jirraa hin xiqqo dubbadhaa. Walii sheer godhaa, kooppiiliin godhaadhaa warra dhageeffatuuf biraan gaya. Biraan gaya. Yeroo hedduu waan kanatti mormiin ni haati. Yeroo irreechi ga'ee ulamaan teenyaas dubbachuun dhiiftu. Irra caalatti immoo warri ulamaa teenya tana faallessee dura dhaabbatu warruma amantii islaamaa tana hordofu. Maaliif wal dura dhaabbiin tun dhuftee waan jiraan waan hin beeku dubbachuu barbaada. Walii sheer godha. Yeroo hedduu hogguuni ulamaan teenyaa irreechi kun haraamii, rabbii madditti waa qabuun haraamii, wanni kun waan akkasii keessaa mul'ata, islaamummaa keessatti dilii gurguddoodha. Rabbi biratti waa qabuun yookaanis rabbi biratti waan biraa gabbaruun dilii gurguddoo irraa namni islaamaa irraa of eegaadha jedhanii gaafa dabarsan. Ka garasiis ka'e maasii mormii waan kanaa dhiheessu warra silaa amantii waaqeffataa qabu caalaa, warra silaa amantii hin qabne caalaa, warra amantii kiristaanaa qabu caalaa warri as bahee dura balaaleffatee isin sirrii hin jirtanii, maal beeytanii, nuti waaqeffa maali irreecha tokkummaadhaaf itti fayyadamnaa, tokkummaa Oromoodhaa mul'isuu fi jee warri mormuus irra hedduu gulaallu warruma amantii islaamaa hordofu. Maalii fi bakka kanatti wal dura dhaabbiin barbaachisee waan jiru lammata sheekotiin teenyoo amatarraa waan kan irra deddeebitee maaliif himtiidha wanni gaaffiin nama hedduu ta'u. Takka nu himtanii dilii dalaynuus, dhiifnuus, milkooynuus, milkaa'uu baannuus nutti gaafatama. Maaliif waan kana amatuu nutti haasaadhaa ooltanii usaadhaa hin dubbatinaadhaa olomaayin warri jiru warra amantii islaamaa hordofu. Asitti warra amantii biraa qabullee warruma amantii waaqeffataa hordofullee koonfiis godhaa jira. Ta duraati irreechi amantiidha moo amantiidhaa miti waan jiru bara dheeraa irraa haasawaa turreeti. Irreechi amantiidhaa miti, irreechi ayyaana Oromoodhaati, amantiidhaa miti waan jirutti mormiin dheertuun deemaa turteeti. Warrummaan amantii waaqeffataa hordofu lakki irreechi qaama waaqeffataati. Guyyaa hordoftoonni amantii waaqeffataadhaa walitti dhufanii rabbiin galateeffatan, dukkanaa gannarraa karaa ifa bunatti baane jedhanii birraa ittiin kabajanii, guyyaan kun guyyaa keenya, guyyaa warri amantii waaqeffataadhaa qabu itti ayyaaneffatu. Akkuma warri islaamalleen guyyaa ayyaana yookaan guyyaa iidaa mataa ifii qaban, akkuma hordoftoonni amantii kiristaanaa guyyaa ayyaanaa, guyyaa iidaa, guyyaa gooftaa Yesuus hidhatanii mataa ifiitii qabanitti waaqeffatallee mataa ifiitiif qaba. Guyyaan irreechaa kun guyyaa keenyaa jedhaniiti lafa kaatee lafaa qaban. Amma gaa mormiin yeroo dheeraadhaaf deemaadhaa turte suni kar tokko cittee har'a hundi keenyaahu irreechi guyyaa hordoftoonni amantii waaqeffataadhaa kabajatan ta'uu nu hundi nu akka gaariitti beeknaa jechuudha. Kana jala murree. Hayyee. Amma ta jirtu gaafiin hafte. Amatarraa ulamaayin teenya as baniiti guyyaan irreechi kun shirkiidhaa keessa jira. Shirkiidhaa. Shirkiin rabbi biratti akkaan dhoowwamtuudha. Dilii gurguddoo dalagurraahi ummata islaamaa irraa if eegaa jedhiiti as banii sheekotii Oromoodhaa labsiti. Rabbi ramataa godhuu fi shee Aadam Tuularraa eegalii bara lama duraan seekanii sheeka dhaqanii gaafatan wanni irreechaa kun akkamii sheekaa ati ulamaa'ii ulamaa'otaati, wanni kun ummata keenya gidduutti mormii kaasaa jira, irreechi kun akkami jedhanii gaafataniiti shee Aadam Tuulaadhaa lakki irreechi shirki haraam jedhee jala muree lafa kaa'e jechuudha. Warrummaan gaa amantii Islaamaa hordofu, warreen beekumsa gaa hin qabne, ilmii gaa hin qabne, warri akka kiyyaa kuni sabboonummaadhaa fi amantiidhaan nu harkaa wal dhawaadhaa jira. Sabboonummaa Oromummaadhaatii fi amantiin nu harkaa wal dhoyteeti, garami cillaayfannaa, garam gorraa? Lakkii boo, Oromoo iddoo kana sabboonummaan naa caalaa. Lakkii boo, sabboonummaadhaa miti, booda kophaan awwaalamaa, tarabbiin naa caalaa warra jidduutti mormiin kaateeti, warri sabboonummaa tana caalchifatu amatuu as beeti ulamaa'ota keenyaan morme jechuudha. Maal jeen mormaan? Mormii isaan dhiyeeffatan harka keessa gabbu'ee ilaalla. Mormii isaan dhiyeeffatan: Irreecha kana nuti tokkummaadhaaf itti fayyadamaadhaa jirra. Tokkummaa saba keenyaatii fi guyyaa tokkummaa Oromoodhaa itti mul'ifnu. Akkeessa nuti niyaan teenye yookaan wanni yaannee dhaynu shirkii yookaan Rabbi biratti waan biraa gabbaruudhaaf osoo hin tahin, Rabbi biratti waan biraa Rabbi bira qabnee gabbaruudhaaf osoo hin tahin, niyaan teenya tokkummaa Oromoodhaa diina mul'isuudhaafi. Kanaafuu waan shirkii jettan kana nurraa dhaabaa, ulamaa'ee Islaamaa jedhiiti mormii kana dhiyeeffatan. Warri ulamaa'onni Islaamaa garuu wanni sabboonummaadhaa fi maal jedhan kana caalaa aakhiraadhaatu caalaa. Aakhiraa irra isinii wayyaadha. Rabbiin hogguu himu addunyaan tun guutummaan siituu fiixeessa. Faayidaan qabdu. Asitti transit goone malee bakka umriirra jiraannuu miti. Guyyaa duunu hin beeynu. Haga jirru keessatti waan shirkii jedhan kana eeggachuudha qabna. Nama Islaamaa nuti gartee wanni barannee isin keessa jirruuf hamturraa isin ittisuudhaaf, kheyritti isin qaceelchuudhaaf, waan Rabbiin nu beeyse isinii himuudhaaf as jirra. Nutilleen akka ulamaa'itti waan kana isinitti himuun nurra dirqamaa jedhaniiti amatarraa as banii فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين jedhanii himaadhaa jiranii jechuudha. Amma gaa jara keenya mormiin tun lameen mee xumura itti goonu. Xumura haa itti goonu, jara keenya, waan kana dhuma siidhaa haa itti goonu. Zalaalama amatarraa wal mormaadhaan oollu, amatarraa wal dura dhaabbannee, gariin sheekota ulamaa teenya abaaraa, isin maan usnee teessanuun beeytanii ifiif gartee yooni shirkiin goone isin laaltii, nuti shirkii goonuus Rabbiin nu gaafataa, isin maaltu isin hin gahee waan jiru warkaate kun deemaadhaa jira jechuudha. Akka waan ammaasii ulamaayin teeytuni sabboonummaa hin qabne, sabboonummaa fixatanii gartee Oromummaa jibbanii waan Irreechaa kana dura dhaabbatanitti warri hedduun ibsaadhaa jira. Caffee Raammisoo akkamitti hubataa waan jiru dhageeffadhaa. Akkamitti laalla waan kana, akkamitti furmaatti goona, akkamitti let's make an end to this argument. Eega dura Irreechaa fi amantiin waaqeffataadhaa walitti hidhaa qabaatti. Laal. Eega Irreechaa fi amantiin waaqeffataa walitti hidhaa qabaattee, Irreechi guyyaa ayyaana yookaan guyyaa galateeffannaa yookaan akka Ameerika jedhan kana Thanksgiving. Ameerikatti Thanksgiving qaban nama warri Ameerikaa fi Kanadaadha. Guyyaa galateeffannaa, guyyaa hiyyummaa keessaa beela irraatti ban jedhiiti guyyaa galateeffannaa qaban, Thanksgiving. Waaqeffataadhaaf guyyaan kun guyyaa galateeffannaa, dukkana dukkana maalirraa ifatti baanee jedhan. Guyyaan dukkanarraa ifatti ban akka Islaamatti, akka amantii Islaamatti gaafni dukkanarraa ifatti baatu ni jira. Yoo gartee guyyaa azaaba Rabbii jalaa naga baatee jannata harkattee akhiratti taate malee, amantii Islaamaa keessatti dukkanarraa ifatti bahuun kun, waan akkanaa kun celebrate godhuu yookaan kabajuun yookaan ayyaaneffachuun ni jira. Waan ju gaqqabnee ilaaluudha qabna, dhageeffadhaa. Lammata ammaas guyyaa kana wanni dalagama akka gartee jarri Amaaraa jirtu illee keessa gabbuunee qaqqabuu baannu, ilaalchi hordoftoonni amantii adda addaa walii qaban. Amma an nama Islaamaati. Silaan danda'e amantii kiyya kana ittiin amana. Amantiin tuni addunyaa fi akhiratti na gargaartii jeetiin amanaa. Amantiin tun Silaa namni hin jaaladhu, namni an fedhu hundinuu karaa amantii kanaa dhufee hin fedha. Kana jechuun amantii tana babal'isuun fedha jechuudha. Akka namni ibiddarraa naga bahu, akka namni hamtuurraa naga bahu bal'isuun fedha. Akkuma keessan warri waaqeffatalleen amantii ifii tana silaa namni hundi qabatee, warri islaamaa kun hundi amantii tana hordofee fi qabatee fi jala deemee barbaadan. Warri kiristaallee akkana. Akkasitti amantiin tun hundinuu bal'achaadhaa guddachaadhaa dhufte irra dalagaa. Keessummaan tana amantiin islaamaa the fastest growing religion all over the world. Biyya Ameerikaa kanatti amantiin akkaan guddachaadhaa jirtu. Amantiin akkaan if dura fiigaadhaa jirtu amantii islaamaati. Warri adiin in hundreds of thousands amatarraa amantii islaamaa fudhachaadhaa dhufan. Piroofeesaroonni yuunivarsiitiidhaa, dooktaroonni, lawyeronni, warri gurguddaan, saayintistoonni karaa amantii islaamaa kanaa dhufaa jiran itti amananii jechuudha. Reality jirtu kana arganii amantiin dhugaa, amantiin haqaa amantii islaamaa ta'uu ragaa bahaadhaa as dhufaadhaa jiran. Yeroo kana keessatti nuti gaafa teenyee ulamaa'ii teenyee morminee waan xiqqoo tanaan gaafin kiyya ka duraa, maaliif namni islaamaa morma? Maaliif waaqeffataan sun as bahee hin mormine? Ulaagaa lafa kaatee, wanni kun amantii keenyaa miti. Wanni kun ayyaana Oromoodhaati. Keenyaa miti, silaa isaan as banii mormanii it makes sense. Hogguu garuu anummaan ka amantii islaamaa himatu, anummaan ka rabbii fi rasuulatti amana jiru kuni dhaabbadhee hogguuniin nama amantii tiyya hogganaadhaa jiru, namaan silaa itti amanee imaama naa tahee deemu jala dura dhaabbadhee imaama kiyyaan ati sirriin jirtu gaafaan jeemee dhageeffadha. Bara amma rakkoo jirti. Nama imaamaan jala salaatu, abbaa amantii kiyyaa kanin irraa barachaa jiru, irraa dhagaa jiru, waan gaarii nama waan hamturaa na eegaadhaa jiru, waan gaarii naa himaadhaa jiru dura dhaabbadhee, lakkii boo, ati yoo tanaan dhufte sirriin jirtu, tanaan si amanu yoon jeen, mee akkamitti namatti mul'attu inni hojjeta keenya? Inumaa haga gartee maaliif himtan waan kana, maaliif dubbattanii, isin dubbachuun keessan Oromoo cabsuudha, tokkummaa Oromoodhaa billeessuu. Tokkummaan Oromoodhaa akkitti jirtu, akkitti turtees, akkitti turuuf teessus, tokkummaan Oromoodhaa garaagarummaa qabdu walii kabajjee, amantii ta'e walii kabajjee, xiqqaan guddaa kabajee, guddaan xiqqaa kabajee, waan qabnu walii kabajneeti tokkummaan Oromoodhaa akkasitti dhufaadhaa turte muduraasi. Ammaas akkasii jirra. Fuuldurallee amantii tiyya qabadheetii amantii kabajeetiin an Oromoota. Amantii tiyya kabajeetiin sabboonaadhaas ta'a. Amantii tiyya qabadheetumaan Oromoodhaas ta'a. Yoo amantii tana qabaachuun ulaagaa Oromummaa sirraa haga tokko narraa gabbuusaadhaa deemte, something wrong, obboleen kiyya. Yeroon irreechas dhiyaate yeroo hedduu mormii akkanaa akka. Mormiin akkanaa kan kaatu irra hedduu warra amantii kana hordofu, nama amantii islaamaa qabuun tahuun hedduu xiqqoo nama gaddisiisa. Maaliif? Tokkummaa Oromooti eeynaa yookaan sabboonummaadha eegganna jennee amantii teenya gabbuusaadhaa xiqqeessaadhaa deemulleen gaariidhaa miti. Namni keenya irra hedduun waan kana beekumsaan osoo hin taane wallaalaan ni godha. Wallaalaan ni godhe. Beekumsaan beekee namni shirkiin dalagu. Osoo inni shirkiin haraam ta'uu beekuu, osoo beekuu namni keenya beekumsaan shirkiin dalagu, wallaalaan dalagan. Sheekotii warri wanni amatarraa as baatee guyyaan kun ga'e iyyaniif, they have responsibility. Himuudhaaf dirqama qaban. Rabbiidhaatu waan barattan kana himaadhaa jeen. Wanni barattaniif himuudhaaf. Waan barattan kana maasii ummata jaahila gartee ibidda deemu kanatti himtanii irraa deebisuun isiniifillee kheyriidha. Isaaniifillee kheyrii. Kana bara wanni dalaganii sheekotiin bara waan biraatii miti. Mataafillee kheyrii dalagachuudhaaf maaliin? Sii kana ibiddarraa naga si baasanii. Siifillee kheyrii dalaguudhaaf maaliin? Sii kana ibiddarraa si oolchanii. Isaaniif himuun dirqama. Warri gartee maaliif himtan, amatuumaa as baatanii dubbattan warri jettanii, isaan kana himuun irra dirqama. Waan baratan barsiisuun dirqama. Dirqama fi baachaadhaa jiran. Irraa dhagahuudhaa fi dhagahuu dhabuun kee mirga keeti. Garuu wanni nama gaddisiisu, namni amantii Islaamaa hordofu, an Islaama, laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulti amrechaadha. Imaamota kee warra siin deemu, hogganoota kee, amma immoo hogganoonni kiyya amantiidha, ulamaayidha. Kana beektu? Pirezidaantii Ameerikaadha, biyyaan jiraadhu kana caalaa namni na hogganu, namni amanee waan isaan jedhan irraa fudhu sheekotii Oromoodhaa tana. Kana beektu? Kana beektu? Mootiin fudhu hin jiru. Nama amantii tiyya baratee amantii tiyya irraa baradhu anaaf hoggana kiyya jechuudha. Hogganni kee, hogganni waraa tokko direction kenna. Asiin qaba, asiin dhaabbadha, asiin kana godhaa jeeti, akkuma gartee ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam hogguu waraana hogganu asiin keenaa, as qabadha, asiin seenaa juutti, arra warri amrii kana nu kennu warra nu keessaa baratee amantiin tun galteef, warra ulamaa'ee jennee yaamnu kanaatu direction karaa qabannee deemnu kan nutti himaadhaa jira jechuudha. Gaafa san kilaaftee hoo, lakkii boo, haga mudura isin jalaaniiti gaa, waan biraa meeqattee isin jalaani, tanafaan fudhannu barkasi. Tanafaa Oromoo dhuftanii ta duraa fudhannee, amma olii tana fudhannuu garte. Wanni jechaadhaa jirta yoo isin galte waan akkanaa kana jechuudha. Exactly. Hogganoonni nama amantii Oromoo amantii Islaamaa hordoftu, hogganni siidhaa ulamaa'ota Islaamaati. Ulamaa'ota Oromoodhaati. Nama Islaamaatiif walii galatti hogganni Islaamaa warra karaa kana qabatee karaa kana barsaa jiru, warra karaa kanarratti beekumsa gahaa qabuutu hogganoota. Waan kana waan mormii tahaatii miti. Ani yeroo garii nama fitti kofalchiiftan. Warrummaan isin deeggartan kun isin kofli. Ati yoo mataa keetiif kabajaa hin qabaanne, namni biraa kabajaa siif hin qabu. Yoo ati amantii teetiif kabajaa hin qabaanne, kabiraa yerumaaf si kofla malee if keessatti si tuffata. An Caffee Raammis Islaam. An Caffee Raammis Oromoodha. An Caffee Raammis nama. Namummaa kiyyaan boonuun qaba. Oromummaa kiyyaan boonuun qaba. Amantii tiyya Islaamummaadhaanis boonuudhaan qaba jechuudha. Yoon amantii tiyya tuffadhe, kabiraa amantii tiyyaa miti, anallee tuffata. Maal namni gowwaan akkanaa? Namni waan itti amanullee hin kabajne. Namni beekaa fi hin kabajne. Namni kanaa maalii afaaniin ilkeedhaan naa hojii haa kufluu malee keessan na tuffachaadhaa deema. Gaaf tokko amma dura gaafa TV OMN gubbatti ba'ee hoogganaan waaqeffataa tokko waa'ee amantii Islaamaa kana komantii hamtuu kenne. Komantii badaa kenne. Komantii akkam? Maalii maqaan Kadiyyaadhaa fi Faaxumaa kun Oromoo keessatti maaliif barbaachisee? Oromoo maqaa akkanaan qabu uumaadhaanii? Oromoon maqaa akkanaan qabu, maqaan Kadiyyaa fi Maammad jedha kee. Maqaan Kadiyyaa fi Maammad kuni Oromoo keessatti heddummaachaa dhufee jira. Kuni inni maalirraa jira? Waa'ee amantii waaqeffataadhaati himuudhaa dhufe. Waa'ee irreechaati advertise godhuu dhufee jechi kun afaanii bahe. Boodara namni sun nama ol beeknulleedha, as Minisotaadha. Deebi'eetti dhiifamallee gaafatan. Akkas jechuu kiyyaa miti, dhiifama naa godhaallee jee gaafatee jira. Maqaan Islaamaa namni guu maqaa Islaamaa baafatu, namni guun Mahammad baafate waan itti fedhee baafatu qaba ammaan tana. Namni guu Umar baafatu waan itti fedhee baafatu qaba, waan itti yaadee baafatu qaba. Namni guu Faaxumaa baafatu, Khadii baafatu waan itti fedhee niyatee baafate qaba. Maqaa kana Islaamummaadhaa jaalachiisa yookaan seenaa maqaa kana duubaan jiru fa'aa jaalachiisa. Garuu jarri kun maqaa kanaaf yoo jibbaa qabaatan, maaliif namni Oromoodhaa kun maaliif yeroo hunda maqaa Oromoo fakkaatu maaliif hin baafanne? Garuu amantii kee tuffatteetii miti. Irreedduu psychological war, lola xiinsammuudhaa. Akka ati maalummaa keetiin hin boonne, akka amantii keetiin hin boonne, akka gartee lakkiitu immoo sabboonummaadhaan wal dho'itiin irraa dhiisaa waa'ee amantiidha. Akka zamana sooshaalizimiidha. Amantii dhablummaatu dubbata kaasan. Amantii dhablummaa amantii fi tuffachuu heddummaati. Gabareen takka dammaqxee guutuu ol baate borcii dhabaafti, garaa baaftee, biiraa dhugdee, araqees dhugdee, kuun karra kufee wanta maaliif dhiisaa irraa waa'ee amantiidha. Amantiin maaliidhaan jirtu. Amma warri wanni sun amantiidha addunyaatti. Keellasummaan sun amantiidha. Rabbiin addunyaatti jiraachuudhaaf si uume malee kana booda makluuqa kana maal godhuudha adaba. Maal godhu adaba? Rabbiin yoo sadabuu ta'e maaliif si uumaawee? Kanaafuu there is no such thing. Addunyaa kana guudhufte enjoy godhii, gammadii, jiraadhu, dhiichisii, buxaalii. Wanni akhiraa jirtu hundinuu kijibaa oduu jira. Indirect nutilleen warri wanni immoo morminu kuni warra jiruun akhiraadhaa kana booda hafte je'ee amanuu miti. Kana sammuu qabadha. Warra jiruun akhiraa akka akhiraa dantaa dhabnee hin jirtu, wanni kanaati. Wanni kanaa hin jirtu, isaa irraa addunyuma jiruuni utaallee buxaallee hanga feenu jiraannee amata meeqa jiraannaa, gammannee jiraannaa. Saayikolojiidhaan nama kana karas ofuu barbaadan. Warri amantii hin qabne yookaanis awaamni yookaanis maal jedhaniin amantii dhableen garas nama kana oofuu barbaada jechuudha. Waan kana namni keenya, namni amantii islaamaatiin kabaju, beekumsa malee dhaqee deeggaraadhaa jira. Irreecha namni kabajutu kabaja qaba. You have a right. Waan feete namni amantii dhablee ta'e jiraachuudhaaf mirga qaba. Mirga isaa eegiif. Dandeenyaan da'awaa irra godhi. Yoo dadhabde mirga isaa itti dhiisi. Garuu namni amantii teetiin qabeechaadhaa hoguu bakka hin taane dhaabbate, maaliif na gorsitaa, maaliif natti himtaan hin taatu kaa. Amantii tanaan qabaa, an hordofa amantii kanaati, an nama islaamaati chaguuni bakka malessi harkan ulamaa'iin yaaboo ati maqaa islaamaa qabdaa, amantii islaamaa qabdaa, si salaatu si garraa, si soomnu si garraa, bakki imma dhaabbatti kun bakka sirriidhaatii miti, bakka kanarraa dhaabbadhoo siin jedhan yakkaa miti. Namni amantii islaama qabu addeemee dura dhaabbatee lakkii waan taan itti amannaa tanan fudhannu, waan biraa hundattuu amannee tanatti hin amannuu, tunnuuf hin taatu. Dogoggora hamaa keessa jirra jechuudha. Osoo hin beekne sabboonummaan si daydee akhiraa si dhoorkitu sabboonummaadhaa miti. Sabboonummaan islaamummaa teessirraa irriftu sabboonummaadhaa miti. Oromummaan amantii teetii wal dhooynaan oromummaadhaa miti. Oromoytee islaamoytee karayyuttuu kabajamtee jiraachuu qabda jechuudha. Ijoolleen keenya warreen waan kana mormitan, dhugaadha, namni islaamaas ta'e amantii fi jabeessuu dhabuun, waa'ee amantii fi beekumsa gahaa qabaachuu dhabee talisummaan jiraachuun it is normal. Hawaasni keenya hawaasa hubannaa qabu miti. Hawaasni keenya hawaasa beekumsa amantiillee qabu miti. Hawaasni keenya hawaasa addunyaarraa duubatti hafaati. We are so backwarded. Hawaasni keenya dhaloota keenya kana dura warra ture warra maqaa fi katabee dubbisuu beekuu miti. Amantiin islaamalleen eega uummata keenya keessa galte yeroo dheertuun fudhanne jechuudha. Yeroo gabaabaadha. Namni keenya amatarraa soomana salaatee, soomanee, gaaf guyyaa iidaa siyaajaa firraa fannisee, quraana fannisee nagaan nagaan deema. Jaahilummaadha. Uummata akkanaa kana keessa deemanii jallisuudhaa fi dabballee akkanaa tana, dabballee keerlessii fakkaattee, waan amantii islaamaa qabdu fakkaattee olola ooftu ta'e jedheetti nu keessa godhanii uummata kanaan diigaadhaa jiran na fakkaatti guna kan laale. We need to watch out. Waan dubbannu, akkaataatti dubbannu, yeroo dubbannu obboleessoo ifirraa laalaadhaa dubbachuu qabna. Jechi gariin gaafa safaanii bee jechi si kafarsiisu. Jecha maalummaa kee awwaalu. Jecha jireenya addunyaa fi akhiraa keetis irraa balleessu faasi afaanii bahe jechuudha osoo hin beekne. Irreechi Islaamaa fi miti. Abbaan feete na jibbe, abbaan feete na jaadhu, namni jaalalti namaa taas gubbaadhaa tuni addunyaadhaaf. Na jaalattee waa takka illee naaf hin gootu. Na jibbitee waa takka hin gootu. Irreechi akka ulamaa'een jettu jalaan deema. Karaa Shee Aadam Tuulaafaan ja'an san jalaan deema. Isaantu narra beekumsa qaba amantii. Eega isaan haraameessan anis haraamiin jedha jechuudha. Bakka isaan hin dhaabbatin jedhan hin dhaabbadhu. Jaalaltiin obboleen kiyya ka waaqeffataatii fi kiristaatii qabu jaalala as gubbaadhaati. Hiriyaas taana, waliis jaalanna, waliis kabajna. Isaan kabajuudhaaf jaalti isaa qabu akkaan amantii tiyya tuqu na dirquu hin qabdu. Amantii tiyyaaf kabajaa ol aantu qabaachuudhaan qaba. Keep this in mind. If hin tuffachiisna. Shirkii keessa inaadaa yookaan miiraan yookaan jibba ulamaa'ii qabdanii yookaan jibba namootaa qabdaniin bakka Rabbiin hin feene hin dhaabbatinaa. Maaliif guyyaa duutan eenyu beeka? Maybe the next day. Yookaan kalee waan takka harki viidiyoo takka taa ijoolleen osoo dhiichiftuu, osoo shaggooyyoo taanuutu dachiin citteeni torbee dabarteen. Yoon sii bakka san jiru Rabbiin musiibaa fidee achiin kuttee, yoo Rabbii biraa maal qabda? Sheekotiin teenya waan akkanaa, waan hamtuu akkanaa kanarraa si eegaadhaa jirti. Ulamaa'in teenya balaa tanarraa maaliif beekumsa gabbu'aa nu caalaa waan qabaniif akka uummanni kun hin halaakamne kanarraa warning nuu kennaadhaa jiranii. Eeguu dura dhaabbannee isaanii morminu xiqqoo it doesn't make sense. It doesn't make sense. Yoo wallaala qabaatte suuta gattaa'ee baradhu. Akkaan deemaadhaatii waa dubbisaadhaa siin jenne, hedduun keenya dubbisuu hin beektan. Deemaatii waan akka kana afaan adda addaatiin mee dhageeffadha akkas hin jenne, hedduun keessan afaan tokko beektan. Afaan Oromoodhaa kan ittiin dhalatan kana malee afaan biraan beektan. Afaan Oromootti immoo dura wanni hedduun hin barreeffamne. Barreeffamni amantii hedduun hin jiru afaan Oromootti. Namni afaan tokko qofa beeku qorannaa godhee waan takka galmaan gahuu hin danda'u. Gartee dubbisan. Gartanii eegan dandeenye dandeettii dhabuu kee hubattee warra dandahurraa yoon dhageenye rakkoo keessa galtaa jechuudha. Afaan Oromootiin amma dura amantiin hin babal'anne. Kitaaba meeqaatu, kitaaba hadiisaa meeqaatu afaan Oromootti hiikamee afaan Oromootiin baratamaa jira? Kitaabni Quraanaa kun hagam takka afaan Oromootti hiikamee bal'achaa jira? Yoo hiikameehu namni keenya hagam takkaatu afaan Oromoodhaa dubbisuu beeka? Oromoon dilli kun. Uummanni Oromoodhaa, Oromoon Islaamaa 50 miliyoona geesse. Oromoon 50 miliyoona ta amantii Islaamaa hordoftu maqaadhaaf malee hagam takkaatu kitaabuma afaan Oromoodhaatiin barreeffame if dura kaayee dubbisuu danda'a? Uummata keenya ka sadarkaa waa dubbisuudhaan gahin arraan tana hugguun irreechi halaalii, irreechi shirkiin qabannee guuratti haasofne, namni si amanee jaahilummaadhaan, dargaggummaadhaan yookaan yeroo garii oowwa dargaggummaadhaatu kun nama godha. Oowwa dargaggummaadhaa, oowwa gartee gulafaa kaate kana akka jabbilee aanan quuftee burraayixuuti, maaltu haraamii maaltu halaaliin beektu waliin dhoytee dhiisaa irraa boo. Kanaatu hallayyaa isin naqaadhaa jira. Silaa hawaasa akkanaa ta'uu hin beekne teenyeeti jara keenya addunyaa tana gubbatti maaltu deemu jiraa afaan addunyaadhaa beekuudha qabdi. Silaa yoo afaan Arabaa sirri beekte, afaan Arabaatiin waa'ee amantiidhaa research hedduu gaggeeffame. Ulamaayii hedduutu waa barreessa. Silaa dubbiftee waa sii galan. Yoo afaan Faranjii beekte, afaan Faranjiitiin waa hedduu qoratame. Waa hedduu barreeffame. Silaa dubbiftee sii gala. Afaan Faransaay. Kanaa ala afaan tokko dubbachaadha, afaan Oromoodha. Afaanuma Oromoo qofa beekaadha. Kan afaan Oromootiin wanni amantiidhaa hin barreeffamin. Kitaaba tokkicha afaan Oromoodhaa tafsirii hiikame ala Sheekh Marshadii kee ala waan gartee hadiisa xiqqaa ijoolleen katabdee afaan Oromootti hiitee gadhiiftu ala riisarchiin gahaan gabbu'ee hadiisni tokko bakka meeqatti hiikamaadha, aayni tokko har meeqatti hiikamaadha, afaan meeqaan barreeffame kan afaan Oromootiin hin barreeffamne. Maal dubbiftee maaltu sii gale waa'ee amantiidha. Akkamitti teessee mormite? Hogguu morminu dura ifillee beekuun gaariidha. Dura ifillee beekuu waa'ee amantiidhaa kana teenyee ulamaa'ii teenye xiqqeessuu salphisuurra dura teenyee laata hubannaan amantiidhaa ta'e an qabu hangam takka. Niin beekaa beekumsa gartee ulamaa'iidhaan mormuudhaa kana niin qabaa. Moo teeyyeetumaan xiqqeessuudhaaf ulamaa'ii tana qaanessuudhaaf haasawa. Yookaan si kun ulamaa'iin mormu warra ulamaa'ii tana feene gammachiisuudhaafiin haasawaadhaa jira waan jullee itti yaaduun bareedaadha. Beekumsaan malee guhaatee iyyitu. Warra ulamaa'ii tana balleessuu barbaadu jibbaa qabuuf ni gammachiiftees. Maali sheekiin kuni wooma takka haasawaa oolaa irreecha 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 jeetuma nama kana haasawaa oolaa maali inni warra jiru. Haay aboo gurbaa laal maqaa isaa Mahammadii gartaa akka itti mormu sheeka. Kan ijoolleen kunuu irreechi rakkoon qabu jedhanii qaallichi guddaan areena magarse kuni irreechi hin jiru jedhaa siin jedha. Ati immoo wallaalummaa keetti inni faayidaa jira. Ati wallaalummaa kee osoo ofirratti hin beekini nama kee beekaadhaan mormaadhaa jirta jechuudha. Sii galee amantiin tee siif kabajaadha. Amantiin kabajaadha. Amantiin tee waan addunyaa osoo hin ta'in keessattuu islaamummaadhaan beekanii islaamummaan addunyaa fi akhiratti waan si qabataati. Waan adda cinne waan irraa fuudhaan ta'e. Waa hedduu waa'ee amantiidhaa mormii keessa galuun gaarii miti. Yoon beeyne usumaa gaariidha. Usumaa gaariidha. Yoon beeyne jarjartee yaada kennachuun gaariidhaa miti. Jarjartee dubbachuullee gaariidhaa miti. Yoon beeyne waa'ee amantiidhaa numa us. Maaliif? Yoo uste waan balleessitu. Maaliif ifee wali bubbaanee ol qaanessina? Maaliif mee warra biraa ilaala warra amantii fi xiqqeessu kaa gartanii warra beektotii amantii isaanii xiqqeessu. Amantuma ta'e tan amantii namni keenya hordofu amantii waaqeffataa kana. Isaanii beektotii fi xiqqeessu kaa gartanii takkaa gartanii jala deeman. Namni keenya illee nuguu irreecha dhaqe dirqama eenyurraa fudhanna? Beektota amantii waaqeffatarraa fudhannaa jechuudha. Salfii asiin seenaa, asiin baha, asiin maal godhaa, asiin maal godhaa guujan beektota amantii waaqeffatarraa amrii fudhannee godhaa jirraa osoo hin beekne looneeti shirkii keessa gallee jirraa jechuudha. Rabbiin nu haa eegu. Rabbiin nu haa eegu. Amantii teetiif falmi. Oromummaan tee hin baddu. Amantii tee kabaji. Oromummaan teetilleen kabaja qabdi. Amantii tee kabaji. Sabboonummaan teetilleen dhagamaa fi kabajaadha qabdi. Ati if xiqqeessaadha. Ati amantii tee xiqqeessaadha. Ati ulamaa'ii tee xiqqeessaadha. Eenyu gammachiisaadhaa jirta obboleessa kiyya. Obboleettii. Beekaa kee xiqqeessaadha. Nama irraa barattu, nama amantii irraa dhageessu yoon kabajne waan biratti namni wal mormaa, waan fedhe waliin jaa, walitti goohaa, wal dura dhaabbata. Garuu amantiin adda. Amantiin adda. Wanni amantiidha serious. Serious. Amantii itti bultaa dandeessee itti buli. Dadhabdaa hin kilaafin itti dhiisi firraa. Hanga bartuu hanga hubattuu firraa itti dhiisi. Hogguu as gubbatti wal dura dhaabbannee ulamaa'ii teenya xiqqeessinu kasi koflu eenyu? Eenyu si koflaadhaa jira? Eenyu eenyutti kofalchiisaadhaa jirta? Akka waan biraa hunda keessa gallee ni beekne ni laayinu kanaa miti amantiin. Waa'ee amantiidhaa beekumsi nuti qabnu yoo dubbatte murteessaadha. Yoo jette wanni jettu sun beekumsaan jechuudha qabda. Yoo hin beekne immoo usaadha jedha. An aataan hin beekne as gubbatti ka'ee fassaree kan meeqa fassaree akkana akkanaa akka yaada keetti yoo ni yookaan hadiisa rasuulaa akkana jedha jee yoon kijibe kuni this is serious. Waa'ee siyaasaadhaatii miti amantii fi poolitikaa waladda. Poolitikaan the opposite kijibaan guutama. Kijibdee nama amansiifta poolitikaa. Amantiin garuu akkasii miti. Amantiin yoo na halaalchees haquma saniin himee halaalfama. Maaliif boruun halaalfamu san boodaa waan biraa kajeele jechuudha. Amantii fiitiif namni ni halaalfama. Maaliif waan halaalfamu san booda dhiiraa saniin kajeelaa jechuudha. Poolitikaadhaaf garuu namni halaalfamu hin jiru. Maaliif duraanuu kijibaani? Waan kana eeggadhaa wanni arra ol bee dubbadheef maali? Wanni kaa kun hedduu yeroo irreechi gahe September ga'e yeroo hedduu as gubbaadhaa goohaa akka ulamaa teenya dubbachuu hin dhiiftu. Hogguu isaan dubbatan gowwaa keenya dura dhaabbachuu hin dhiisu. Gowwaa keenya gunji gowwaa amantii islaamaa qabu. Ka hubannaa hin qabne, ka beekumsa amantii hin qabne, ka eeti sheekoti tanaan morma. Nurraa usaa gaa kaatanii maa nurraa usaa boo maal maaltu isin hin ga'e irreecha ni kabajnaa. No. Haqaa miti. Haqaa miti. Feetu didii kabaji. Ulamaan garuu himuun dhiiftu. Maan himne? Himuun irra dirqama. Dhiisaa wal qaba. Wal qaba. Warri imma amad dabre irreecha kana ni kabaja jee mormaadhaa ture namni islaamaa ka amata kana irreecha kana afin meeqaa jira. Warri irreecha kana haqa godhee irreechaa falmaa ture bara dheengaddaadhaa ka baran afin meeqaa jira. Qaaxiroo qabna. Kanaafuu jirana namallee fitti kolchisuun gaariidhaa miti. Namallee fi kolchisuun gaariidhaa miti. Jaalalti obbolummaadhaa tan Oromoodhaa wajjin qabnu yeroo hundi ni irrattu. We love them, they love us. Akka Oromootti wal jaalanna. Amantii garuu amantii teenyarraa quufan qaban amantii irraa quufan qabnu. Maaliif tun rabbii walitti hidhaadha. Tanallee dhugaa walitti himuun gaariidha. Dhugaa walitti himuun gaariidha. Akkumaan amma masgida seenee masgida keessaa harka ol qabee yaa rabbi juutti inni illee churchii keessaa harka ol qabee yaa gooftaa ja'a. Waan adda addaa godhaa jirra. Oromummaatti gugabbaan immoo wal jaalan obboleeyyan. Obboleessi kiyya Oromoodhaati. Kabajaan qabaa kabajanaa qaba wal jaalan. Hojii jaalan hojii dhuyna. Obbolummaa teenya ni irriftu. Gowwaan gariin garuu akka waan hogguu amantii fi tuffate kabajaa harkatu. Akka waan irreecha kabajuu dhabuun Oromummaa sirraa fuutee sirraa yookaan xiqqoo sirraa hanqiftee gartee ati Oromoo irruu taatu. Oromoo irruu gartee boos sun bar warra irreecha mormuu dhiisuu irraa sabboonummaan qabanii maarreedha. Look. Jara keenya rabbi biyya alaa dhaabee. Hay an Oromummaa yooni Islaamummaa jabeessuu narraa irrifte. Hay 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 hay. Waan Oromummaa maal naa gooti? Hay. Maal naa gooti? Maal naa gooti? Hay. Yoo Oromoo yoo Islaama ta'uun kiyya Oromummaa xiqqoo narraa gadi irrifte. Yookaan Islaamummaa tiyya dirqama waan garii ignore godhee gabbisuu waadde Oromoo sabboonaa ta'uudhaaf Oromoo jabaa ta'uudhaaf. Sun if gowwoomsuudha. If gowwoomsuudha. Kanaafuu hubannaa akkanaa kana yoo qabaanne hedduudha hedduu bareedaadha. Obboleeyyan keenya kiristaanaa islaamummaa teenya guutuudhaa wajjin kabajaa haa nu qabaatanii. Nutilleen amantii isaanii guutuu kabajneeti jaalala obbolummaadhaa guutuu san kennaafi jechuudha. Tokkummaan keenya takkanaati malee tokkummaan teenya tan if tuffattee kara bira cillaayfattu miti. Atilleen ifte. Yeroo hunda caffeeraa misiin fakkaata. Adda. Naa fi obboleessi kiyya ka islaama walitti dhufnus obboleeyyan obboleessi amantii addaan qabnu ka Oromootiin na dhufu obboleessi kiyya jechuudha. Kabaja naa qaba. Inumaa bar yoon ana nama maalummaa kiyya jabeessuu fi maalummaa kiyyaan boonu ta'e irra caala bar kabaja naa qaba. Kana beektu. Ani islaa kiristaana buuxan qabne irra kiristaana tartiiba qabuun irra fidheessa. Kiristaana dhugaadhaa kawaa itti sun jabeeffatu. Saniifin irra caalaa kabajaa qaba. Tiyolee isaan kabajaa qabaadha jechuudha. Akkasii sheekotiin teenya ta'a matarraa as baatanii akka dubbattan fayyaadaa. Fayyaadaa itti ufaa. Haga jaahilli jaahilummaa keessaa bahutti haga wallaalaan keenya waa hubatutti inumaa xiqqeessanii inumaa gahaa dubbachaadhaan jirtan as bahaadhaatii da'awaa TikTok irrattis bakka hunda irratti kottaa da'awaa godha. Waan beektan hadiis tokkicha beektuun kottuu da'awaa godha. Aata quraa tokkicha beektuun kottuutii da'awaa godha. Da'awaan sirri dirqama. Waan beektu himuun sirri dirqama. Wanni godhaa jirtan gahaadhaa miti. Ulamaa hin teenya. Uummanni keessan uummata jaahila. Uummata wallaala godhatan. Uummata katabbii barreeffama adda banee dubbisuu hin beekne godhatan. Uummata sagalee teessan qofa dhaga'u. Kanaafuu halkanii fi guyyaa irra dalaguudha qabdan ulamaa hin teenya. Dhugaa dubbachuudhaaf. Wanni godhaa jirtan gahaadhaa miti. Gahaadhaa miti. Uummanni kun uummata waa dubbisuu hin beekne. Uummata afaan ifii afaan jaalannu kana akka isa amma nam dhibbaa fi almost 200 jira. Nam meeqaatu afaan Oromoodhaa sirri barreessee dubbisuu beekaa ilaala as gubbaadha. Easy, simple. Laafaadha bar. Nam meeqaatu gaa kitaaba addaan banee hin dubbisee dubbisaa silaa jiraate barreeffamee silaa afaan Oromootiin quraanaa fi hadisii jiraate. Nam meeqaatu kitaaba addaan qabee dubbisaan gaafiidha asirraa bara. Oromoon amma dura sadarkaa afaan ifiituu sirri dubbisuu beektu hin geenye hin jirtu. How many of you? Ifaalee godhu as gubbaa ilaala. Meeqaa keessaniitu afaan Oromoo afaan keessan sirri barreesse sirri dubbise. Mee takka barreessa warri afaan Oromoo dubbisuu beektan. Warri afaan Oromoo dubbisuudhaa fi barreessuu beektan mee takka barreessaa. If qaanfatan namni hundinuu hin beekan afaan Oromoodha. If qaanfatan. Hundi hin beekan. If qaanfatan. Haqeema haqeema barreessaa kijibinaadha. Warrummaan dhugaan beektan qofti hin barreessa. Afaan Oromoodhaan sirriitti hin barreessee dubbisuu beekaa takka barreessaa. Shakkiin qabu akkeessaa namni walakkaadhaa ol afaan Oromoo barreessuudhaaf dubbisuu hin beeku. Shakki takka illee hin qabu. Afaan Oromoodhaa sirriitti barreessuu fi dubbisuu akkeessaa walakkaadhaa ol hin beektan. Warri amantii Islaamaa qabdan. Shakkii takka illee hin qabu warri jirtan kun walakkaadhaa ol afaan biraa tokko illee hin beektan afaan Oromoo malee. Afaan biraa tokkolleedhaan kan afaan Oromoo dubbiftee barreessuu hin beekne afaan biraa tokkollee hin beektu. Namni afaan tokko dubbatu ka afaan tokkicha dubbatu barreessee dubbisuu hin beekne akkamitti wahiin beeka jee ulamaa ifiitiin morma. Kun nama gaddisiisa. Namni afaan tokko dubbatu ka afaan tokkichuma dubbatu kanaawu afaan masaa kanaawu barreessee dubbisuu hin beekne akkamitti bar waa'ee hadiisaa fi quraanaa haasuun bar waan guddaadha waan nu oliitii bar waan nu olii nurraa fagootii bar. Nu keessaa warri beekumsa kana qabna jee if qabee isiniin barsiisaa, tun halaali, tun haraami nuun juu dura dhaabbannee bo'atin beeytu nurraas hogguu jennuun wallaalamoo beekumsaan jechaadhaa jirra kana itti yaada. Kan afaan tokko malee barreessuu hin beekne, kan afaan tokkicha beeknullee barreessee dubbisuu hin beekne, warra nu keessaa waa baratee mee ummata kanaan amantii barsiisa, uummanni kun jaahilaa jee nuuf qabee asirraa waa barsiisu kana dhiisuu irraa boo kun sheeka maalii miti, maal beekaa miti guu jenneen, obboleeyyi kiyya, maaliif kijibnu? Dhugatti warri nu keessa jiraatee if qabee nama kanaa waa barsiisaa je'ee waa barsiisu kuni wallaahi galata gudda qaban, galata gudda qaban. An namni aaya tokkicha beekee dhufee asirraa Oromoo tanaan barsiisee jiru galata guddaadha qaba, kabajaa. They deserve respect. Kabajaa guddaadha nurraa qaban. Dhugaa dubbachuudhaaf, ummanni Oromoodhaa silaa faranjiin afaan Oromoodhaa kana beekte, Arabni afaan Oromoo beeke, ummata jaahila akkanaa qabnaa, ummata afaanuma ifiituu afaan tokkicha qabanuu barreessee dubbisuu hin beekne, ummata jaahilummaa gurguddoo keessiiru qabna, jara keenya dirmadhaatii noo barsiisaa jennee silaa amma namni ulamaa hin teenye gamaa gamanaa dirmachiiftee faranjii, Arabaa, Chaayinaadhaa fiddee ummanni keenya sarkaa kana jettee silaa dirmachuu yaamachuu qaban. Garuu isaan obsaniituma if qabanii mee gartee yoo galteef haa ittuma himnu jedhanii as gubbaadha nu himaa jiran. Nuti isaanii nu tola yaadee nu himaa jiru kana lafaa kaanee maasii maal beektan boo boo sheekotii maarreedha. Tokko gaaf tokko maali beekaa sheekii jedhanii huddu kuni paaltu kireje dhageeffadha. Akka akka akkasitti beektan social media gubbaa yeroo dheertuudhaan ture nama hayyuu Oromoodhaati. He's a professor. Maqaa isaa dha'uun barbaadu. Zamana paaltokiidhaati. Warri beektanii beektan, warri turtanii beektanii, maqaa dha'uun namaa dha'uun gaariidhaa miti. Akka re'eedhaa areeda magarsanii guyyatti gumee hudduu dhiquu malee maal beekanii, faayidaan qaban, warri kanaa qabsoofis hin tolan, bu'aa tokkollee hin qaban jee haasa'e paaltok irratti. Wanni sunis yaa'ii guddoodha kaafte. Hudduu dhiqachuun tuni akka qulqullummaa keessaa very important. Namni bakka wasakni bahuun hudduu dhiqachuun guyyarraa amma warri kun itti naqamee dhiqachaa jira. Bakka wasakni dhukkubni guddaa irraa ho'achi. Amantiin Islaamaa garuu waan gaggaarii fayyaa teetii gaarii, jireenya keetiif gaarii hunda si ammarteeti guyyarraa hoggumee qaantam hogguu fincaantee hudduu dhiqatte jechuudha. If qulqulleessita. You are always clean. Nama kaan hogguu garte yoo aduun dho'ete faa duubarraa si ciincawa. Maaliif? Aadaan godhan dhiqachuu. Ifirra dibee deema. Kun faan nama kana faa arraba beekuu jira. If qulqulleessuun akka arraba taate. Amantiin Islaamaa amantii bareedduudha. Clean. In and out. Barnoonni isilleen cleaniidha. Qulqulluudha. Ulamaa'in silleen qulqulluudha. Wanni ma waan qulqullummaadhaati. Cleanness. Eh? Deemu iddoo arabaa dhungadhu. Hudduu dhungachuun Islaama keessa hin jirtu kaa. Amantii Islaamaa keessa hudduu namaa dhungachuu hin jirtu. Laal. Amantii Islaamaa keessa hudduu hidhi malee dhungachuun hin jirtu beekii. Dhoowwaadha. Haraami. Hudduu dhungachuun warra kaan biratti immoo aadaa ta'aa dhuftee jirti. Is a culture now. Warra amantii qabnetti aadaadha. Hudduu dhiqachuun amma sabboonummaa, hudduu dhungachuun sabboonummaadha. Amantii Islaamaa keessatti garuu hudduu ni dhiqxanii qulqulleessite malee hin dhungattu. Amma nama tana arrabaaf ta'a amma. Hudduu dhungadhuu maarreejji. Hudduu Islaamni ni dhiqata, ni qulqulleessa, cincaan qabu, qulqulluudha, clean. Kana kan nu barsiise ulamaa'ii teenya. Si galee amantiin nu barsiisa. Hadiisaa fi Quraanaatu if qulqulleessa. Miila keessan guyyatti gubee dhiqatta. Miilli Islaamaa hin ciinca'u, hin ajaa'u, hin shurkaa'u. Qaama yeroo meeqa dhiqatta? Baatiraa guutuu kan dhiqattu. Torbaanaa yeroo kan dhiqattu. Qaama ammaa amma dhiqatta. Qaamni kee qulqulluu. Clean. You smell good. Kanaafuu warri si ajeessuu barbaaduutu wanni kun shirkiidhaa miti jechuudha. Si galee? Warri fincaa'ee lafaa kee huccuu fikkaahee huccuu dhuguuf irraa baase mallattoo sagaraadhaa qabdi. Warra kanaatu garas si harkisaa jiran jechuudha. Garas lakkii dhiquun kun si gaarii miti gara koottuu. Lakki sheekuteen teenya immoo lakkii kun sirriidhaa miti, ati qulqulluudhaa, qulqullummaa siin malaa. Garaagarummaan as jirti. Namaan galchu harkaadhaan jiru, yeroodhaas hin qabu. Warri dandeettii ilmiidhaa qabdan yookaanis waan kana gartee ilmiidhaan naa goluu barbaaddan yoo jiraattan isiniin galchu diiqaa lama. Kana ala useetuma haasawa maaliif waa'ee arra waa'ee amantii haasu jira, waa'ee amantiidhaa keessa gabbee gaafii deebii godhuu hin danda'u, wannummaan harka baaftee naaf hin galu. Asirratti nama beekumsa qabu barbaada, nama beekumsa qabu, nama dandeettii qabu, nama waan kana gartee jecha jecha lamaa sadiin gartee dagalee itti godheetiin si dabarsa nama jiruun barbaada malee akkumatti lafaa kaateetu harka baafta. Buusi harka kee gabbuusi. Gabbuusi harka kee gad deeffadha. Yaadaa silaa kennuu qaba, anuu kenneen jira, dabalatan barbaadu. Garuu beekumsa barbaaddi wanni kanaa, harka keessan gabbuusaa. Usteetuma si galee an kana gunaasoo amantii ilma namaa hundaaf kabajaadhaan qaba. Amantii ilma namaa hundaaf kabajaadhaan qaba. Tiyyaaf ammoo kabajaadhaan qaba. Amantii tiyyoon kabajeen ta namaa kabaja. I love my religion. I respect and I do respect all other religions. All other religions. You have a right to worship any religion or you have a right not to worship any religion. It's up to you. But I love and respect my religion. Done. Few. Few cups of coffee. Akkasii oh, milkeessa harka gabbuusii, kaldeeqa harka gabbuusi. Maal harka baaftamee rabbi jaati. Sabboon harka gabbuusi. Osoon isin kenne akkaan akkaan isin osoo beektu nuun baasin harka. Yooniin sanuu ulamaa san ulamaa hin beeku martee harka baafte niin kenna. Ati Oromoodhaa garuu yoo aadaa teetiin aadaa teetiin laal afaan Oromoodhaa sirri barreessi, a little life. Afaan Oromoodhaa kun cufti sirriidhaa miti. Jecha itti katabde hundi sirriidhaa miti. Ati Oromoodhaa gar sirriidhaa miti. Mee akkamittiin dubbisan maanta yoo ittuma sii guutee egaa akkana jechuu fedhee je'eetuma sammuu sammuun qabuun afaan Oromoodhaa beekuu keessa kutee itti sii guutee sii dubbise, ati Oromoodhaa garuu yoo aadaa addaa jette himmati aadaa teettiin jette teetiin ji hin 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 bonne jette laalamma hin boonne ji ati dabuub irraa dhuftee Oromoo miti. Mee afaan mee Oromummaa jaallattu kana afaanuma kana mee sirri barreessi naan ji. Afaanuma jaalattuma sabboonuma qabdaa miti. Afaan Oromootiin barreessuu feetaa miti. Mee afaanuma kana sirritti afaan jaallattu kana barreessi mee sirritti. An dabuube waan shakkin dabuubis nama. An fedhu dabuubi, fedhu Walaayittaa, feetu waan feetaan ji. Mee afaanuma kee kan feetu kan mee sirri barreessi, mee aduu time eenyu a little life. Mee afaanuma Oromoodhaa jecha shan wal jala sirri katabee. Mee katabi. Five words. Qaceelchii mee sirritti katabi. Biyya Allah. Laal. Biyya Allah ittiin. Duuba jara keenya afaan Oromoo barachuun daqiiqaa 30. Daqiiqaa 30. Afaan Oromoo kana akka feete barreessuun, akka feete dubbisuu barachuun daqiiqaa 30. An biyya alattiin guddadhe, an ijoollee Finfinneeti, ammaarree dhamaarree. Kijiba. Dhiisi kijiba. An warra biyya alaati. Maa kijibda? Takkaa gatii isin baran daqiiqaa 30. Daqiiqaa 30. Dheeraa, gabaabaa, jabaa, laafaa, that's it. Namni ABCD beeku. Yoo biyya alaa jiraatte ABCD ni beekta. Jabaa, laafaa, dheeraa, gabaabaa, that's it, afaan Oromoodha. Dubbachiiftuu dubbisaa beekudha. Daqiiqaa 30 yoo guddate nama mataa jabaatuuf afaan Oromoo baruun daqiiqaa 30. Daqiiqaa 30. Ani hin beeku. Amma harree an ijoollee magaalaati. Kijiba. Osboo. Ijoolleen ta'e asitti dhale afaan Oromoodhaa barreessan. An biyya alattiin guddadhee baadhee afaan Oromoo kana beeku. Fasaam. Maa kijibdi? Oromummaan tee guutuudhaa miti, amma ati faa Oromummaan tee irruudhaa jechuudha. You cannot write your own language. Si galtee? Oromummaan tiyyaa miti, ati imma warra kibbaa jettaami, Oromummaan tee faayidaa hin qabdu, afaan kee hin beektu. Oromummaan dura afaan fi barreessuu irraa eegalti. Afaan fi barreessuu. Afaan fiitiin dubbisuu. Jecha malee isin jedhii yoo osoo waan gaarii jiruti waan hamtuun afaanii baafte fasaami isin jee, garuu dhugaadha. Dhugaan fasaa miidhati. Dhugaan fasaa miidha. Namni guddaan kun ka afaan fi barreessuu hin beekne dhugaan fasaa miidha. Inumaa jecha Oromoo keessaa wanni si ibsaa hin jirtu yooniin afaan Amaaraatiin fasaamsi hin jee malee, mee afaan Oromoo keessaa maaltu ibsa? Afaan Oromoodhaa kun bara arraban qabanii. Akkaan dayyuus hin jenne, dayyuusni xiqqoo sin ibsu. Sii gatta agartee. Sarkaa ati jirtu kanatti maan tana si ibsuudhaaf yoon fasaam jee malee akkamiin si godha? Si galtee? Si galtee? Akkasii sheekotiin ta'e, jara keenya, daawaan isin gootan gahaadhaa miti. Ummata jaahila kana jaahilummaa keessaa baasuudhaaf, keessattuu waa'ee irreechaa kana bakka takka ol baa dubbadha. Walitti eeguulleen gaarii miti. Ulamaa'in teenya teessanii walitti eegaadhaa jirtan. Isinummaan ummaa sodaadha qabdan. Sodaa gartee jaahila keessanii qabdan. Dhiiroo, wallaalaan keenya maal nuun jaa, wallaalaan keenya nu arrabsaa sodaa qabdan. Diiniif arrabsama. Dhugaa himuudhaaf arrabsama. Si galee? Teessanii osooni namni jaahilummaa shirkii hamtuu tana keessa galaa jiru ustee hin laaltan. Ustee hin laaltan. Ulamaa'in teenya gahaa daa'awaa gahaa godhaan jirtan. Namni ummata wallaalaa akkanaa kana qabu, namni ummata jaahila akkanaa kanaan deemne jiru halkanii guyyaa silaa daa'awaa godhuudha qaba. Ulamaa'in teenya guddoo irraa hanga xiqqootti, dhugaa rabbii, daawaan isin gootan gahaadhaa miti. Sadarkaa hunda daawa godha. Waa'ee amantii jaahilummaadhaa tana awaama, waa'ee amantii awaamaa tana. Awaamummaan keessattuu dargaggeessa keenya fudhachaadhaa jirti. Wallaalaa keenya illee fudhachaa jirti. Dur nuti amantii, namni amantii qabnu nama akka gabbaru awaama beekna. Awaamaa jedhaniin dur. Awaama jechuun nama rabbi madditti waan biraa gabbaru jechuudha. Hiikkaan isaa nama rabbi madditti waan biraa gabbaru, nama shirkii dalagu jechuudha. Shirkiin gaariidhaa fi hamtuu hin qabdu, hundi diliidha. Shirkiin teenyaa fi tasaayitiin qabdu hundinuu gaarii miti. Lakkii, tun shirkiin teenyaa tarma keenyaati, tun shirkiin afaan Oromoodhaati, afaan Oromoo tana gooneetuma. Hay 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 hay, jara keenya, Wanti karaa jirtu. Tun shirkiin afaan Oromootiini. Oromoo teenyaa wajjin goona. Tunumaan qabdu. Hai. Rabbi yoo kas jaa. Ayyayyayyayyayya. Ayyayya. Tun afaan Oromootii teenyaa suuta gooneetuma waan goone goonee wal bira kuchiifnee wanta goona. Waa'ee amantii beektaa gowwaa naan jedhu tokko sun kana warra kana baalee huntana warri huntana wallaalaa keenyaatu sheekotii teenyallee akka as baniin dubbanne godhaa jira galtee wallaalaan warri jooka. Waa'ee amantiidhaa himaan jiru hagumaan beekuun himaadhaa jira. Waa'ee amantiidhaa dhugaadha beekumsa hin qabu. Hagaan ibaadaadhaan godhu malee beekumsaan gartee gabbaheen barsiisan hin qabu waa'ee amantiidhaa. Niin qaballee hin jenne. Garuu waan hin beeku himuun dirqama. Awween sheeka maali? Ka sheeka fakkaatee imaamata baratee areeda magarsee iskittaa utaalu. Hai. Awween sheeka maali? Ka iskittaa utaalu makka keessa. Sanuu daansillee hin beekuuti. Akka finniq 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 akka jedha. Imaamata hidhatee. Akkasii akkasii miti rakki. Garuu hangaan beeku kan hangaan hangaan xiqqoo xiqqoon beeku darbachuun haqa gartee. Xiqqoo hangaan beeku darbachuun waan qabdu gartee. Si galee. Komantiidhaaf hin deeqata kenna. Komantiidhaaf. Deeqaa takka keessaafuu kan dhaqu uummata keenya kan muslimaa kana kan dhaqu kiristaanallee hin dhaqu. Kiristaanillee hin dhaqu. Kiristaanni ortodoksiin hin dhaqan warri wantaan dhaqan. Irra hedduu namni qoodarraa fudhatu yes jaahila keenya. Awaama keenyaatu qoodarraa fudhata. Irra hedduu awaama maasii awaama maqaa islaamaa baateetu qoodarraa fudhata. Jaahila keenyaatu qoodarraa fudhachaadhaa jira. Kun dhugaadha. Kun haqa haqa hin kaadamne. Wallaalaa keenya awaama keenya. Sulxaanii fi Mahammad Abraahim Khadijaa fi Faaxuma. Kanaatu dhaqee qullaa achii daansii utaalaadhaa oolaa jechuudha. Conee tana waatti wayin orarraasee achirraa hudduu lolaa oola. Irra hedduun keenya jechuudha. Warri amantii islaamaa xiqqeessaadhaa ulamaa illee tuffatee tuffachiisaadhaa jiru warruma maqaa islaamaa kana qabuutu akkas godhaadhaa jira. Kuni shakkii takka illee hin qabu. Kanammoo gaaf tokko isiniif galuudhaaf ta'a isin hin galle immoo isin galchuudhaaf ta'a. Okay. Komantiidhaaf yaada kennaa jira. Taniin fedhiin dubbisaa, taniin fedhiin dubbisu. Mirga kiyyaa, silkiin tiyya, iji tiyya, taniin fedheen dubbisa, taniin fedheen dubbisu. Abdii Hassan kookaa kookaadha moo konka konka jechuu beekte yoo? Lakki waan hin fedhin dubbisa hin fedhin dubbisa. Okay. Okay. Mee barreessaa. Amma amma araballee barreessaa. Amma barreessaa bakka illee qabu. Barreessaa. Takka hin dabartu. Yaa gororee ati yoomti sheeka taate. Okay. Eenyu na imaa jaarsoodha. Fayyaa ta'e. Haa tuwa. Caffee dhugaa ati doomaadha. Doomaa yoo bakka teessee dhageeffatta yoo isaan doomaa ta'e yoo bakka teessee dhageeffatta garaa kiyya. Nama doomaa warraan bara akkamitti akka teessee lafaatee dhageeffatta. Okay. Dhugatti ati gowwaadha qabso. Mee nama gowwaa teessee yeroo ta'e fudhatee sammuu ta'e si hidhee akka teessee dhageeffattaa mee? Silaa gowwaa kan jiraate gowwaa kan heddummaachuu qaba kaa. Silaa gowwaa kan jiraate gowwaa kana Oromoodhaaf heddummaachuu qaba kaa. Gowwaan kiyyaa heddummaachuu qaba. Namni qalbii nama kan hundaa fuudhee akka teessee qalbii na dhageeffattee caffeen irra maal ja'a maal haasa'uudhaaf deemaa rakkattee guu dhageeffatte. Gowwaan akkanaa silaa Oromoodhaaf heddummaachuu qaba. Siyaasaa si harkaa badee hoo garii dhiisii si gootee dhugaa mee deebisaa hin kenniniifi lakkiin hin kennaaf rakkoon qabu. Akkuma ergamaan rabbii gaafa xaayifitti dhagaadhaaf maarreen tumanii dhiigee rakkatee maleekaan dhuftee gaara kana waliif fidee asitti macaraasuu gu'ettuun lakkii jee dhoorke. Lakkii jee dhoorke. Isaan illee qaceeluu baatan isaan keessaa gartee warri qaceelee karaa rabbii qabatu jiraachuudhaan kajeelaa jeeti dhoorke jechuudha. Anis wallaalaa ammaan tanaa gowwaa kana hundaahuu wallaalaa godhaa boodara waan jiru kana ni hubatanii waan jiruun kajeele jechuudha. Sii galee wallaalaa amma akka ittiin abaaru kana akka waan jiru kana if keessatti ammallee ni beekan. Akkaan dandeettii cimtuu qabu ni beekan. Akka maasii isaan caalaa Oromoodhaafii miti addunyaadhaaf waa gumaachuulee ni beekan. Waan amma godhan kana wallaalaa godhaa qaceeluu isaatiin kajeele gartee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam akkasii qaceeluu isaatiin kajeele gartee kanaafiin hin tuyi kanaafiin deebisaa kennaafii deema. Gowwaa jiru gowwaa taate Oromoo maal jetti maraataa maraata dhagaan darbitu jetti. Lakki maraataa maddiidha dhagaan fudhattu jetti Oromoon. Sii galee isaan kunis keenyumaa miti. Wanni akka dhufanii seenee na dhageeffataniif waan hin afaan Oromoodhaa dubbadhuuf. Gurbaan kun wayi beekaa irraa barraa dhufanii akka taa'ee dhageeffataniiti. Duuba yooniin deebisaan kennineef een deebisaa kennaaf. Sii galee kanaafiin bira kutaaf jechuudha. Isaan kunis nama malee waan qaban. Maraataan keenyaas, gowwaan keenyaas, wallaalaan keenyaas wal malee maal qabna? Akkasii fayyaa ta'aadha. Waa'ee kana xumureen jira. Komantiifis yeroo kenneen jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbii warra qaceelu nu haa godhu. Rabbii warra diin fi jabeeffatu nu haa godhu. Rabbii warra ulamaa ifiitiif kabajaa qabu. Ulamaa ifii jala deemu rabbii isaa taasisu. Kana du'aan tiyyaa fayyaa dahaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.